jaalatu mute inaan kokon dheeraadha akkatti illee illee naaf hin galu kanuma waan goshuu abraa. Abshir shi lubbu dubartiin yaa'u fattanamuun numa jirti ilmi namaa kan fattanamne hin jiruu fi jireenya keessatti kufuu fi ka'uun numa jirti garuu ilmi namaa bikkatti kufetti hafuutu rakkoodha malee bikkarraa kufeerraa ka'uun jagnummaadha si galee ati amma dubartii jabduu dubartoota biraatiif illee fakkeenya taatudha because namni ablee osoo itti baafamu osoo ablee sitti baasu an bika sanitti baqa nama kutattuu wayii dubartii kutattuu akka taatee bika sanitti naagalee jechuudha osoo amma ka biraate batatatatat jee achi ficcaan ofirratti gadhiisa jechuudha si galee ati garuu utaaltee baate jagnummaa kee achirratti si arke jechuudha kanaafuu rakkoon takka rakkatuun ni jirti lama rakkatuun ni jirti sadi rakkatuun hin jirtu kana booda waan rakkatu tokko hin jiru waraqaan keetii siif hojjisiisna amma ida booda beellama qabanne asirratti ummanni si gargaaruu barbaadu hedduutu jira ijoolleen aan akka faamiliitti qabullee warri si gargaaruu barbaadu hedduutu jira waan takka sitti dhagaamini amma waa hedduu si dubbisiisuu fi miti just ummatuma nagaa dheengadda akkaataa nuti addatti baani sirriin turree sanumaaf atis tasgabbootee jirtaa keessaan si dubbisnaan ummata kan kee ummata haalaan si jaalatu ka dhagaa darbu jirus ka siif dubbatu jirus hundi si jaalata jibbaa kan kee qabu tokkolleen hin jiru ijoolleen oromoo hundi si jaalatti sanumaatillee jaalala ummata amma nama kun kudha tokko hasilaalu jiru kun warra si jaalatu warra si gargaaru deemu ati nama si jaalatu qabaachuu jechuun maallaqa caalaa humaa hamileen takkasitti dhagaamini humaa abshiraayaa ayyaa dhaggoolatu. Maasti dhagaamin ida keetillee qeerroo faanis manni ati jirtus mana obboleessa keetiiti hawwiinis nama gaariidha zanaa fataa jee waan si hanqate yoo jiraatellee gaafadhu isii akka haadhatti isa sabbaa akka haadhatti akka abba gaafadhu hanqa nuti gargaarsa sii goonu yoo hafellee ani obboleettii tantee guddoo feetu akka haadhateetitti waan barbaaddee na gaafadhu arrarraa kaasee waadaadha waan ati barbaaddee guutuu yoon dadhabe uummatatti karadhaa yoon dandeetti siif godhaa jechuu. Tokkoffaa irratti maafush ani miidiyaa kanarra ergee icciitiin kun lebeen si gargaaranaan jettanii asli jechuun anaaf abbaa kootii si jechuun immoo haadha kooti kana qabadhaa oromoo wallaahi laazim sanamichiti isinirraa barbaade isin galee uummanni olii ganne darbee maal yeroo jedhetti illee isin olii galuu diddanii yeroo jettanitti illee inni dhufee balalaadhee keessaa illee qobsanaa maafishita illee keessaa narraa hin hafne inni akka abbaa kootii ati haadha akka haadha kootiitti ati jaalatti jibbitu san harraa kaasee akka haadha kootiitti si ilaala naa jira. Si jaaladha haadha koo. Baasee immoo jarara lamman irraa immoo hafee oromoo koosin illee naa jiraadha. Hundi keessan shee keessa amantiitu hin jedhin mucaan kun akkasi jiraataa turte jireenyitti tolee lalleetu naan jedhee ani garuu ilkaaniif uffataan hojii godhoskee jiraataa ture. Utuu garagaltanii keessa koo duraa sana ilaalin waan hojjetaa ture utuu ilaalin na bira dhaabattan naa galatuma isiniin jaaladha. Abshirii bakka humaa hin yaadinii kanumas dubbisumaa fi waan biraa immoo ida booda walitti deebina shi waan hafee keessaanis waan si gaggaafadhu tokko ni jira reefuun tan rafuutti jira waan jettee fi waan waliin haasofnu jira yaa akka dubartitti. Gaafadhu rakkoo. Taate bakka amma deemu faxara nyaattee deemu faxara nyaadhu ganaadhaan immoo amma kaate. Laareef ga'ee amma nyaadhu anas dhiyeenya wayii nyaanne. Bakka humaa yaadinii zanaa fataa jayii. Bakka waan takka akka rakkoon hin jiraannes ni beeka achi bika jirtu mana rakkoon itti jirtu miti uummata si jaalatanii homaas itti dhagaamin isheen hojii tole waan himachuu barbaade yoo jiraattee immoo himachuu hin dandeessaa homaa takka sodaatiin namni takka waa takka si gochuu hin danda'u waan qirra si jee yoo jiraate rakkoo yoo jiraatte maannam anchiin minnaagarish namni waa takka si godhu hin jiru laalechuu okay. Namaatu waan takka sodaatiin laalu waan dubbachuu barbaadu yoo jiraate dubbadhu. Waan hin galleetu jira beektaa makush ummata waan hin galleetu jira isiin maa dura akkasi gooteetu achi dalageetaa turte jedhee kan gaaffititeetu jira. Isiin maaf akkasuuf gooteetu bakka isin dalageetaa turte kan jedhu waraqata qabduutu eeyyamaan dhufte kana seeraa dhufte kaatee maaf bakka isin daladdii ummata jedhee gaaffititeetu jira. Xiqqoo isa ibsaaf malee warra kaan yeroo narra gagga'u na gaafattan. Taate rakkoon qabu hayyee ibsiif.
ibsuu yoo barbaaddeef rakkoon hin jiru. warri maaf utuu biyyaa baatee waraqataan biyyaa baatee kaatee ni lafa dhufee bakka san dalagu maaf achi daladdee warnaan jedhaa turtanii dhaggeeffadhaa isinitti hima. Tokkoffaa maatii gaariin qabu mana namaatti guddadhee namatu biyya na baase tokkodha. Isayyuu to'aati kun dhagee anaa boolee gahee deemaa jedhanii itti himinnaan jedhame jechuudha. Harka namaa jalatti guddadhee yoon biyya galesi kan koo manuma namaatii jedhee nassabe. Yoon asis badee bakkee dalagee firaas keessaan qabuu jedhee tan idduma foolisiin sun biiroodhaan na baasee daggala keessa nageessan dalaguu filadhe. Achi dalaguun immoo akka durbaaf qaqqabuun akka durbaaf gochuun hin danda'amu. Hojii dhiiraa nyaata akka dhiiraatti mana keessatti kobzii toshatta shaadan fatta akkas godhatta. Atta jaruu dooriin abisan malee kana baatee uffannee jechuudha. Viidiyoo kun suni argan hundi jiraa jechuudha. Aramillee gaafa Ameerikaa jira viidiyoo naa dabalee akkasitti abbaan mazaraa sana kafiila isaatti dalaga malee akkasuma na ilaale maas gashe dhiira isaatu durba isaatu adalgattu malee maallaqa si kenniif malee jedhee jasa garguutu achi dalagaa ture jechuudha. Sababni isaa yoo naan jettan as keessa nama jabaadhu naa jedhu hin qabu. Namni biyya na baasa maallaqa kan koo barbaada malee anaan abshir maallaqa adda maal naan hin jedhu. Maatii tokko akka isaata naan hin jedhu. Saniifuu anillee ummati kun firii naa godhu ilka hojii kofanne itti dhoskadha deetan. Fatuma gaarii uffadheesan akka kootti gaarii dharee uffatan uffadhu ilkaan hundumaa dhoskeetiin na beekan hundi jaraallee dalagataa ture malee yookaan naati tolee miti yookaan ittiin ta'ee miti. Garuu immoo maatiin jabaadhus naan jedhu qabu waan ta'eef boriin koos nama mana ijaarratu miti waan ta'eef fedhen tasfaa durbummaa koosii dubartii tokkotti kutadheesan akka dhiiraatti jiraachuu eegale. Ofii kootii sammuu koo uummadhe malee durummattis barbaadee miti feekii kana uumee Oromoo nyaachuus miti wanti isin galuu qabu. Jireenya dubartii tokkootti ofitti gaabbeera akka kootti jechuudha. Wallaahi ofitti gaabbeera. Jireenya hundayyuu namni yeroo nama jabaadhu jedhuun hin qabne nama yeroo mallaqaa bichee barbaadu bichee qabu. Namni jabaadhu abshirii biraa yoo dhabdan tasfaa kutattanii akkasitti tasfaa kutadhe anillee yoo lubbuudhuma waan hin nyaadha namni kun illee akka bakka baastee nan ganne. Duriyyee naan jettee nama akka bakka baastee nan ganne dheetan beekaa akkasii jiraataa ture. Wallaahi rakkoo godhus gadi bahee kadhachuu wallaan gadi bahee rakkoo keessa jiraachuu wallaan garuu isin immoo waraqataan baatee maaf akkas taate yoo waan jettaniif kan isin ibsa. Jireenyi mana jibbisiisena. Nama abshiriin qabu nama maallaqaa malee maatiin qabu tokkodha. Gabbayee kadhachuuf himmatu naaf yaa qabu akkamittiin kadhadha. Saniif istaalii kun jijjiiree mataallee ofirraa jira akkasii jiraataa ture. Bakka jireenyuma dubartii ta'uu na jibbisiise. Siingalee annama bineensa wajjin illee dura hidhamaa ture. Saniif malee uumaa miti bakka. Singaruu naa bara an jechuun nama duriyamtii barbaadee mitillee istaalii koo waan akkas godhe. Akka namni tokko natti dubbanneefan. Akka namni tokko isiin akkas taate dheerraa godhuufan. Akka namni tokkollee dhiirri tokkollee isiin shaarmutaan deena bira darbuu hin barbaade. Akka dhiirri tokkollee dhufee danda'u gurgursinee hin barbaade yeroo sanatti. Abshee bareedduutu wanta kan balleessine ammallee ishee badiitta kan qabdu laal. Namni uffatee fi miti kabaalagee ta'u ishee namni afaanii. Carraa dubartii ta'uu bar baay'ee tokko rakko. Abshir humaa yaadin abshir laal dhagee uffanni nama tokko hin ibsu si galee uffatteef namni baalagee siin jiru wanta akkasirraan hir'isu goobazii siin jiru wanta akkasiin godhu si galee namarran kaayatiin inuma namarra kaayate taanaan jireenya kee hin jiraattu. Ati wanti irra kaayachuu qabdu dalagaa fi dalagaa tan ta'e jijjiiramuu kan kee ol guddachuu kan kee qofarra laaluu qabda. Yoo namni akkanaan jaakeetu ta'e namaaf waa'ee kan kee ibsuudhaaf yeroo keetis sa'a keetis hin gubin. Si galee namni lubbuun dhagaye namni jechuun akka namni si beeku si beeka akka ati namni akkanaa itti namaaf ibsuudhaaf yaaliin tolee warra miidiyaa kanaati amma waan hin beeknee fi ati akkanaa jechuun hin barbaachisu waan irratti waan ati sitti tole waan ati barbaadde waan ati laayikii goote irratti hojjedhu. Sigalee namni kana hojjedhu siin jechuun qabu ati waan sitti tole qofa irratti hojjechuu danda'uu qabda. Maannim mifallaga nagar bil namni waa si godhe tokkolleen hin jiru. Yoo waa taatellee yoo rakkoon jiraatellee himadhu namni tokko waa sin godhu hin jiru ani maakiitu siin jaa jechuudha. Minim qanaa ittee kana booda jechuudha. Qanaa ittee deemta laala ol jettee deemta. Sigalee gajja'uu rifatu bobboo'uu of ajjeesuu waan akkanaa kana keessa sammuu kee daqiiqaa takkaa fi miti sekoondii takkaaf akka yaaddu hin barbaadu. Oromoon abbas haadha siif ta'a obboleettii siif ta'a waa hunda siif ta'a. Oromoo kana keessa badaanis hin jira gaariinis hin jira. Badaa laaltee gaariin akka hin jiraanneef itti himuu qabdu. Gaarii fi badaatu jira jechuudha. Kasit duru jiraachuu danda'a boru gabbee kasi faarsus jiraachuu danda'a. Ifitti himuu qabda jechuudha. Ilmi namaa hundi tokko miti. Haati ilmoo dhaltuu
burree dhalte jechuudha. Tokko diimaa tokko gurraacha yaadaa fi akkaataan isaa hundi garagara jechuudha. Akkasii nama keenya jechuun. Kanaafuu minam nagari yaadini zanaa fataa jahii akkasii waan takka yaadin shi ansiifin bilbilaa zanaa fataa jahii waan takka yaadini akkasiin si jaabareedduu koo hayaa. Ishi bakka Oromoo baay'ee isin jaalladha galatuumaa hundi keessaniyyuu itti aansuudhaan immoo gaafa anu iddoo gahee isin galateeffadha galatuumaa. Umar kun jiru amma laal dhiqadhuu zanaa jahii fata tiktookii illee dhage viidiyoo takka taphadhu feetu nashiidaa jee waan barbaadde godhiiti akkuma duraan akkamitti taphachuu turte hin taphattaami ammallee akkasumatti viidiyoo poost godhachuu barbaada achuma mana keessa taa'i viidiyoo hojjedhu poost godhadhu si galee waan mana keessa si gaddisiisee mataa si cabsiisee akka waan rakkoo wayii bakka amma rakkoo ni furamti hin furraumaa yaadinati rabbiitu si waliin jira ilma namaa caala rabbii abdadhu viidiyoo dhiqadhu zannati fuwaajee viidiyoo ajaa'ibaa poost godhi tole. Hamaa yaadinashi laayikii hin goonaa riipoostii hin goonaa koomantii hin goonaa waan hunda hin baxaabbatana jechuu miidiyaa kanaa. Dabaatan gargaarsiin sin godha sii goonaa waraqaa siif dareessisnaa homaa yaadin. Akkas ilaala arkitee Oromoon akkatti si jaalattu ilaal. Jaala isaanii argitee? Yaa akkasi. Annaa bakka adeema amma hafuura fudhadhu shi. Yaadhatiyya. Wal agarsii bilbila booda. Ayyaa Oromoo kana. Haadha Oromoo kun nageetti isin jette ayyee. Arke guys akkam jirtan osoo amma gastii seensi haasa'uu hin dandeenyu beetee manni baxaabbaxamee gabbuunee jira saatan. Kana booda dubbii takka nam takka amma mubaarak seenuu hin dandeessanii abbaa namni biraa amma seenuu hin dandeessan. Maalin jedhe gaafa maaloo shannawaa mattee maaloo baanaan na irraanfattee jedhani maal jechuudha bakki. Osoo nama galchee dubbiin hin dhuftu mubaarak. Ani hin jirullee ton jiraadhe ammaa giddii mucaa buusee tarii giddii keessa galchita. Booddeessa sana mana galchita. Mubaarak. Amma to fooloo ne godhaa. Mee namni kuma kudha afur asirratti hundi keessan na fooloo shakkalachuu maa bannu femalee waa biraa miti. Fooloo warri barbaadan olsesseenaan. Ana fooloo barbaada koo eegaa darbaa Itoophiirra jiraaf sii giraaf kenne. Egaa bannataach nagaa ulfuuna qarakka muusan nagaa busanii yooyyaa sadii jenne. Yooyyaa masiyyaa akkam jirta bareedduu koo. Jirri bareedduu koo galatoomaa fi jagnaa ittuu jabaadhe. Waaqayyoon ingidiif. I just want to say thank you so much. Ummata fooloo na gootu moo nan deema. Mubaarak qoyande. Short in the brief. Thank you, Maki. Thank you. Ana kuma fooloo godhaa naa fooloo godhaa shi. Okay, akkana godhaa warri koomantii jalaatti carraa harkatu waan qabuuf orroo jaabarreessa nama orroo jee hunda fooloo godhaa guys wal guddisaa. Waan beeku beeku galchaan. Galchi wal guddisaa guys shi. Miyaa galchiteetta? Ijoollee koomantii ijoollee taaktaaf naa gootan hunda kiyyaanaaf yenee wuddooch waraana kiyya kana fooloo godhaa guys. Qoy nama kan naga chaati fooloo gochiisati. Ama orroo